Nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u, saba Waaqayyoo attam jirtu, maqaa Waaqayyoo kan ulfaate haa ta'u, ifni haa ta'u inni jedhe Waaqayyoo har'as gidduu keenya jira. Kanaaf Waaqayyoo ifa isaa isin irratti ibsuudhaaf dubbii jireenyaa, dubbii fayyinaa isiniif kennuudhaaf fuula keessan dura jira. Hundumti keessan qophaa'a. Waaqayyo nutti dubbata. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Amma nama Waaqayyoo obboleessi keenya Fireew dubbii sagalee Waaqayyoo nuuf fida. Isa dhaggeeffannaa eebbifamaa. Haleluuyaa. Ulfinni gooftaaf haa ta'u. Ameen. Humna ifa Kiristoos kan jedhu ilaalla. Humna ifa Kiristoos. Haleluuyaa. Ulfinni gooftaaf haa ta'u. Dubbiin Waaqayyoo yeroo haasa'u mul'ata Yohaannis boqonnaa 1:16-17 akkas jedhe. Fuulli isaa akka biiftuu saafaa in ifaa'e. Biiftuu saafaa ni beektu akkuma sana fuulli isaa akka biiftuu saafaa in ifaa'e. Yemmuun isa argee akka nama du'ee miilla isaa jalatti nan kufeedhe. Haleluuyaa. Akka nama du'ee fuula isaa miilla isaa jalatti nan kufeedhe. Maaliif fuulli isaa akka ifa biiftuu saafaa fakkaata. Akka sana ta'eetiyyuu ifee gara koo dhufee ulfinni gooftaaf haa ta'u. Fuulli Kiristoos, ifni Kiristoos aduu isa ilaalu kana caalaa isa caalaa ifa ta'ee itti dhufe. Haleluuyaa. Kun Yohaannis sana booda harka isaa diriirseetiyyuu inni immoo harka isaa mirgaa anarra kaa'ee hin sodaatin jedhe ol na kaaseedha. Ituunni ol isaan kaafne ta'ee namni kun achii ka'uu hin danda'u jechuudha. Ifa guddaatiyyuu dhufee isarratti ife. Phaawulos immoo akkas jedhe. Phaawulos immoo osoo karaa adeemaa jiru karaa adeemuu qofa otoo hin taane isuu namoota Waaqayyoo balleessuudhaaf xalayaa barreessifatee adeemaa jiru akkas ta'e. Hojii ergamootaa boqonnaa 26 irratti lakkoofsa 13 irratti karaa irrattis yaa mootii jedhe. Ifni ifa aduu irra caalu jedhe. Ifni ifa aduu irra caalu Waaqa irraa naannoo kootiif naannoo warra anaa wajjin adeemanitti utuu ibsuun argeedhe. Ifni guddaan ifa aduu caalu eeguun ifuun argeedhe. Sana booda kan jedhe hundumti keenya lafa dhoofne. Haleluuyaa. Hundumti keenya lafa dhoofne ifa sana dura dhaabachuu dadhabne. Inni sila xalayaa barreeffatee balleessuudhaaf adeemaa jiru kun yeroo ifni gubbaadhaa ifu ifni aduu caalu kun yeroo inni ifu lafa dha'e. Lafa dha'ee sana booda Waaqayyo isa jijjiire. Haleluuyaa. Isa balleessuudhaaf hin dhufne ifni sun isa jijjiiruudhaaf isa nama gochuudhaaf dhufe. Ifni kun Phaawulosin jijjiire. Ifa aduu caaluutiyyuu nurratti ife. Kun Kiristoos Yesuus mul'isa. Humna ifa aduu caalu. Ituu aduun kun gadi siqxee yookaan ituu namni gara aduu dhaqee wanti hafu waan tokko hin jiru. Wanti hundi isaa gubatee bada. Humni amma jennu kunis humna guutuudhaan gara keenya dhufe otoo hin taane humna nu fayyisuudhaaf dhufe sadarkaa salphaadhaan humna dhufeeyyuu waliin ilaalla malee humna guutummaa Waaqayyootiin dhufe miti. Humni guutummaa Waaqayyoo addunyaa kana qabee jira. Humna Waaqayyoo addunyaa kana qofa otoo hin taane addunyaa isa hin argamne iyyuu qabee jira. Siistemiin jiru kun aduun jiru kun hundi isaa urjoonni jiran kun warri humna gurguddaan socho'an kun humna Waaqayyoo keessa achi as ba'ani. Kanaaf ifni isaa ifa aduu caalaa jedhe. Kanaaf har'a kan waliin ilaallu humna ifa Kiristoos jenneetiyyuu keessumattuu har'a kan ilaallu humna jijjiiru. Ifa Kiristoos humna jijjiiru akkamitti akka jijjiiru akkamitti akka jireenya namaa jijjiiru humna jijjiiru ifa Kiristoos har'a waliin ilaalla. Torbanoota irratti humna ifa kanaa waliin ilaalla garuu har'a humna jijjiiru ifa Kiristoos. Ifni jijjiiruu kun maal godha? Akkamitti jijjiira? Tokkoffaa yeroo gara namaa dhufu du'aa gara jireenyaatti nama jijjiira. Jireenyaatti. Akka nama du'ee ta'ee tan fuuldura isaatti kufee. In sodaatiin jedheetiyyuu isa ol qabe. In sodaatiin jedhe inni immoo harka isaa mirgaa
anarra kaa'ee in sodaatin. Ani du'ee ani dura anis booddeedha. Anis Ameen. jiraata inni jiraatus anadha. Takkallee du'een turee amma garuu kunoo bara hanga barattan jiraadha. Sana qofa otoo hin taane nama kanaaf jireenya kenneef. Haleluuyaa. Ameen. Kanaaf jireenya kenne ifni Kiristoos yeroo dhufu du'a gara jireenyaatti jijjiira. Haleluuyaa. Ameen. Du'a jireenya godhee jira. Du'a. Kanaaf yaa dubbiin Waaqayyo yeroo haasa'u Isaayyaas boqonnaa 9 irratti warra gaadidduu du'aa jiraniif ifni guddaan tokko ifeedhe. Ameen. Warra gaadidduu du'aa jiran gaadidduu du'aa jira fuudheetiyyuu jireenya kenna. Haleluuyaa. Ameen. Isaayyaas 9:2 irratti kana haasa'a. Efesoon 2 irratti immoo akka jedhee haasa'a. Efesoon boqonnaa 2 irratti immoo akka jedhe lakkoofsa 1 fi lakkoofsa 5 yoo dubbisne akka jedha. Isinii kanaan dura irra daddarba keessaniif cubbuu keessaniin karaa hafuuraa duutanii turtaniidha. Ila namni ifa Kiristoosiin hin fudhanne lafarra utuma deemaa jiru du'aadha. Kana hin jijjiirru kana dubbii Waaqayyootu haasa'a. Jiraata fakkaata garuu du'aadha. Fakkeenyaaf tuu jireenya qaamaa du'e yeruma sanaa gara warra du'aa ni adeema. Maaliif yeroo haasa'u akka jedha isinii karaa irra daddarba keessanii duutanii turtaniidha. Lakkoofsa 5 akka jedha 5 ga'ee immoo akka jedhe nu jedhe irra daddarba keenyaan karaa hafuuraa du'oo taanee utuma jirru jedhe du'aa turre jedhe ituma du'oo taanee jirru jedhe inni warra Kiristoos wajjin jiraatanii nu godhateedha. Ameen. Ayyaana Waaqayyootiin fayyifamtaniidha. Ameen. Jiraata isin godheedha. Haleluuyaa. Ameen. Ameen. Kiristoos du'aa fuudhee jiraata godha. Ameen. Warra dukkana du'aa keessa jiran fuudheetiyyuu jiraata godhe. Kanaaf du'a gara jireenyaatti jijjiira. Haleluuyaa. Ameen. Jireenya cubbuudhaan du'e. Jireenya seexanaan du'e. Jijjiira godhee jiraata jedhu jira. Ulfinni gooftaa. Ameen. Lammaffaa ifni kun maal godha? Ifni hidhaa seexanaa jalaa gara bilisummaa mootummaa Waaqayyootti nama jijjiira. Ameen. Ifni Kiristoos yeroo dhufu hidhaa seexanaa jalaa hidhaa seexanaa jalaa nama baafetiyyuu bilisummaa mootummaa Waaqayyoo keessatti nama jijjiira. Ameen. Haleluuyaa. Sana jechuun mootii jijjiirta. Mootiin inni duraa mootii gabroomsu ture. Mootiin inni duraa mootii hidhee kaa'u ture. Jireenya hidhaa, sammuu hidhaa, kaayyoo hidhaa, hidhee kaa'a. Ifni Kiristoos yoo dhufu garuu hidhaa seexanaa jala nama baafetiyyuu bilisummaa mootummaa Waaqayyootti nama jijjiira. Ameen. Qolaasiyaas 1 akka jedhe haasaa dubbiin Waaqayyoo. Qolaasiyaas 1 lakkoofsa 13 irratti. Inni jedhe inni aboo dukkanaa jalaa nu baasee gara mootummaa ilma isa jaallatamaatti nu dabarseedhe. Haleluuyaa. Ameen. Nu baase jedhe inni aboo dukkanaa jalaa nu baasee hidhaa dukkanaa jalaa nu baasee hidhaa seexanaa jalaa nu baasee gara mootummaa isa jaallatamaatti nu dabarse. Ameen. Isaa kanaan furama dhiifama cubbuus arganneerra jedhe. Hin furamne. Haleluuyaa. Har'a jireenya kee Waaqayyo si haa furu maqaa Yesuusiin. Haleluuyaa. Hidhaa seexanaa jalaa nama baafetiyyuu bilisummaa mootummaa Waaqayyoo keessa nama galcha. Haleluuyaa. Inni sadaffaa maal godha? Humni ifa Kiristoos kun maal godha? Sadaffaa gabrummaa biyya lafaa jalaa yookaan addunyaa jalaa nama baase bantii Waaqayyoo keessa nama teessa. Ameen. Haleluuyaa. Biyya lafaa addunyaa jalaa nama baase bantii Waaqayyoo keessa nama teessa. Ameen. Lafa kana gadhiisee deemnu otoo hin taane ammuma kaaseetiyyuu bantii Waaqaa keessa nama teessa. Ameen. Efesoon 2 bakka dubbistan yaalla. Efesoon 2 lakkoofsa 2-6 yoo dubbistanii isa ammaa kana agarra.
tokkorraa kee hundu bisa kan jedhe isin kanaan dura irra darba keessanii du'aa turtan erga jedhe booda yeroo sanatti isinii toora biyya lafaa kana duukaa buutanii deebi'aa aboo qilleensa keessa jiru irrattis isa gooftummaa qabu aboo'amaa turtanidha. Biyya lafaa keessatti gabrummaa keessa galtanii addunyaan isin gabroomsee turtanidha. Lakkoofsa 6 kan jedhe garuu karaa Kiristoos Yesuus isuma wajjin du'aa nu kaase isuma wajjin bantii waaqaa keessa iddoo nuuf kenne nu teessiseedhe. Hallelujah. Nu teessisaan jedhe nu teessiseedhe. Amen. Already teessee jirtaa'edhe. Biyya afuuraa keessa aboodhaan teessee jirtaa'edhe. Gabrummaa keessa baatee jirtaa'edhe. Gabrummaa seexanaa keessa baatee jirtaa'edhe. Arra maqaa Yesuusiin gabrummaan seexanaa jireenya keessa irraa kan cabe ta'u. Amen. Hacabu. Hallelujah. Yesuusiin amma kan cabe ta'u. Amen. Biyya lafa gabrummaa addunyaa keessa nama baase bantii waaqayyoo bakka aboon jiru bakka humni jiru keessa nama teessa. Humni waaqayyoo fuudhee jijjiira bakka nama. Hallelujah. Humni ifa waaqayyoo. Inni afuraffaa ifni kun maal godha? Humni ifaa kun maal godha? Duwwaa kee jijjiiree qooda hirmaataa si godha. Amen. Duwwaa namaa jijjiireetiyyuu warra qajeelotaa wajjin qooda akka hirmaannu nu godha. Amen. Qooda afuuraa, qooda yommuu, qooda waan gaarii kana akka hirmaannu nu godha. Amen. Lakkoofsa 12 irratti abbaa keenya isa ifa waaqaa irratti qooda warra isaaf qulqullaa'anii keessa hirmaachuu isin dandeessiseef galata dhiyeessaa. Amen. Isa maal godheef abbaa keenya isa ifa waaqarraa irratti qooda warra isaaf qulqullaa'anii keessa hirmaachuu isin dandeessiseef qooda hirmaataa isin godhe ifa isaatiin. Ifni waaqayyoo ifni Kiristoos yeroo gara keenya dhufu duwwaa keenya jijjiireetiyyuu qooda hirmaataa nu godha. Qooda warra waaqayyo ijoollee isaatiif qopheesse hirmaataa nu godha. Amen. Inni shanaffaa ifni humni ifaa kun maal godha? Abaaramaa eebbifamaa godhee jijjiira. Inni jijjiira. Amen. Akka ilaalaa jirru kun akkamitti humni ifaa kun akka jijjiiru ilaalaa jirra. Abaaramaa eebbifamaa godhee jijjiira. Hallelujah. Amen. Arra maqaa Yesuusiin abaarsatu jira kan jettanu abaarsi amma kan cabe ta'u. Jireenya keessanirraa maqaa Yesuusiin amma humni abaarsaa kan cabe ta'u. Amen. Eebbifamaa godhee jijjiira. Amen. Hallelujah. Dubbiin waaqayyoo kan ammoo kan ilaallu Galaatiyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 13 yoo dubbistanii jecha kana agartu. Kana raawwachuudhaaf Kiristoos fannoo irratti ol ba'ee fannisamuu qaba ture. Fannoo irratti fannifameetiyyuu abaarsa keenya nurraa kaasee abaaramaa fuudhee eebbifamaa godhee jijjiira. Amen. Dubbii waaqayyoo akka jedha. Kiristoos immoo nuuf jedhee abaaramaa ta'uudhaan jedhe. Abaarsa isa seerichi nutti fidee jalaa nu fureera jedhe. Akkuma caafameedhe. Namni mukatti rarraafame abaaramaadha. In jedhaa eenyu kan rarraafame kun Kiristoos Yesuus waa'ee keenya. Abaaramaadha. Eebbi Abrahaam argate karaa Kiristoos Yesuus saba waaqayyoo warra hin ta'in hundumaaf akka kennamuuf jedhe. Haleluuyaa. Warra duraan saba isaa hin turreef akka kennamuuf hafuura isa waaqayyoo abdachiise. Amantiidhaan akka fudhannuuf Kiristoos nu fureera jedhe. Haleluuyaa. Maal godhe? Abaaramaa fuudhee eebbifamaa godhee jijjiire. Haleluuyaa. Arra maqaa Yesuus seenaan keessan jijjiiramu. Haleluuyaa. Abaaramaa fuudhee eebbifamaa godhee jijjiira. Abaaramaa eebbifamaatti. Inni shanaffaa salphina ulfinatti jijjiira. Salphina ulfinatti jijjiira. Arra salphina jira kan jettanu maqaa Yesuusiin amma yeroo kana dubbeera kan dhagaayetan ulfinni waaqayyoo isin argatu. Haleluuyaa. Salphina ulfinatti jijjiira.
Ameen. Qorontos boqonnaa 3 lakkoofsa 18 Qorontos lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 18 yoo dubbisan akka jedha. Ammas nuyi fuula keenya utuu hin haguuggatin kana jechuun salphina qaanii jechuudha. Utuu hin haguuggatin ulfinni gooftichaa nu irraa akka calaqqisu in goona jedhe. Ulfinni gooftichaa calaqqisa jedhe. Haleluuyaa. Ameen. Ina darbateetiyyuu ulfinaan nama guuta. Ameen. Nuyis ulfina gara ulfinaatti salphina gara salphinaa miti. Ulfina gara ulfinaatti darbuudhaan fakkaattii isaa akka taanuuf akka gooftichaa isa hafuura sana biraa nuuf dhufetti in diddiiramna jedhe. In diddiiramna gara ulfinaatti diddiiramna jedhe. Arra salphinni maqaa Kiristoos Yesuusiin kan cabe haa ta'u. Humni ifa Kiristoos yeroo fuulli isaa nuuf ifu amma yeroo haasa'u fuulli isaa nuuf ifaadha. Yeroo fuulli isaa nuuf ifu salphina sana balleesseetiyyuu ulfina gara ulfinaatti nu geessa. Haleluuyaa. Ameen. Humni ifa Kiristoos salphina ulfinatti jijjiira. Ameen. Inni torbaaf inni dhuma mucaa namaa irraa gara mucaa waaqayyootti nama jijjiira. Ameen. Mucaa namaa irraa gara mucaa waaqayyootti nama jijjiira. Maal jechuudha kun? Akkamitti kun ta'a? Yohaannis boqonnaa tokko yoo dhannee ilaallee Yohaannis boqonnaa tokko irratti nama ta'uu dhiifnaa jechuu dandeessu. Dubbiin Waaqayyoo kan jedhu waliin laalla. Soonaa yaada namaa itoo hin taane dubbiin Waaqayyoo maal jedha? Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 9 kan jedha. Ifichi inni dhugaan immoo gara biyya lafaa dhufeedha. Namoota hunda ifichi inni dhugaan inni gara biyya lafaa dhufe namoota hundaaf in ibsaa jedhe. Ameen. Inni biyya lafaa keessa ture biyyi lafaas isumaan ta'e biyyi lafaa garuu isa hin beekne jedhe. Achi akka jedhe gara biyya dhuunfaa isaa dhufeedhe. Namoonni isaa garuu isa hin simanne jedhe. Achi akka jedhe lakkoofsa 12 amma isa simataniif immoo jedhe ijoollee Waaqayyoo akka ta'aniif aboo isaaniif kenne. Ameen. Haleluuyaa. Jedhe maal isaaniif kenne jedhe? Aboo mucaa waaqummaa isaaniif kenne jedhe. Ameen. Eenyuuf kenne? Mucoota namootiif kenne. Warra itti amananiin akka jedheen isin irraa qabdanii jedhe. Mucoota Waaqayyooti isin irraa qabdanii ijoollee Waaqayyooti jedhe. Isin irraa qabdanii amma isatti amananiif immoo ijoollee Waaqayyoo akka ta'aniif aboo isaaniif kenne. Ijoollee Waaqayyoo akka ta'aniif lakkoofsa 9 akka jedhe isaan kun Waaqayyotti dhalatanii malee. Haleluuyaa. Waaqayyotti dhalatanii malee dhiigatti yookiin fedhii foonitti yookiin fedhii dhiiraatti hin dhalanne. Haleluuyaa. Waaqayyorraa dhalatanii jedhe. In danda'ama Waaqayyo dhalachuun akkamitti danda'ama yoo jettanii kun Yohaannis boqonnaa 3 irratti harkan namni tokko gara Kiristoos dhufeetiyyuu gaaffii kana gaafate. Lammaffaa dhalachuu qabdaa jedheen Kiristoos. Maal gara haadha kootti deebi'ee lammaffaa dhaladhaa jedhe. Lakki dubbii Waaqayyootiif hafuura Waaqayyoo irraa lammaffaa dhalachuu qabdaa jedhe. Lammaffaa jalqaba eessaa dhalatte? Jalqaba nama isa jalqaba uumee Addaam isa jennu isarraa hundi keenya tokkoffaa dhalanne. Namni sun immoo dogoggoree cubbuu keessa yeroo galuu cubbuun karaa isaa nama hundumaatti darbe. Kanaaf namni yeroo dhalatu cubbamaa ta'e dhalate. Falli isaa maaliree? Lammaffaa dhalachuu. Lammaffaa immoo kan dhalannu Kiristoos irraa lammaffaa dhalanna. Ameen. Akkam godheen Kiristoos lammaffaa dhaladha? Akkamitti lammaffaa dhaladha? Dubbiin Waaqayyoo dubbatu Kiristoos Yesuus Yohaannis irratti Kiristoos jechuun dubbii Waaqayyoo jechuudha. Yesuus Kiristoos jalqaba sagalee ture, sagaleen tun immoo foon uffatee dhufeedhe. Kanaaf Kiristoos Yesuus dubbii Waaqayyooti. Dubbii Waaqayyoo yeroo amannee yeroo fudhannu lammaffaa dhalanneedha. Kanaaf sagalee Waaqayyoo yeroo haasa'u Phexros tokkoffaa takka jedhee haasa'e. Isin jedhe
Isini sanyii badurraa hin dhalanne. Ameen. Isin jedhe Phexros tokko fala kofsa 23 boqona tokko. Isin sanyii badutti otoo hin ta'in jedhe. Sanyiin badu sakamee sanyiin badu isa jalqaba addaamirra alatee lammaffaa waaqayyoorraa kan hin dhalanne jechuudha kan badu jechuun. Isin jedhe sanyii badurraa hin dhalanne jedhe. Sanyii hin bannetti sagalee waaqayyoo isa jiraataa fi isa jiraataa fi isa akka jirutti afuun aaraa taatanii dhalattaniittu jedhe. Haleluuyaa. Namni foonii uffate hundinuu akka margaati jedhe. Namni foon hundi uffate hundiyyuu akka margaati jedhe. Ulfinni isaa hundinuu akka daraaraa margaati jedhe. Margichi sincoollagaa daraaraan isaas immoo in harca'a jedhe. Isin garuu foonirraa hin dhalanne dubbii waaqayyoo isa jiraataarraa waan dhalattaniif in harcaatanuu in coollagdanuu isin ijoollee waaqayyooti jedhe. Haleluuyaa. Ifni waaqayyoo yeroo dhufu dubbii waaqayyoo isa jiraataarraa akka dhalatte bara baraan akka jiraattu si godha. Mucaa namummaa keessa isa harcaa'urraa si baaseetiyyuu mucaa waaqayyoo nama godha. Margichi hin coollagaa jedhe. Kana booda waaqayyoo isin jireenya keessan hin coollagu. Haleluuyaa. Daraarichis immoo hin harca'a jedhe. Kana booda maqaa Yesuusiin daraaraan keessan hin harca'u. Haleluuyaa. Dubbiin waaqayyoo garuu jedhe. Dubbiin gooftichaa garuu afee bara baraan in jiraattu jedhe. Dubbichis kunoo immoo isa misraachoo isinitti himameedha jedhe. Haleluuyaa. Dubbii waaqayyoorraa lammaffaa dhalanna. Kanaaf ifni Kiristoos yeroo dhufu mucaa namaa irraa gara mucaa waaqayyootti nama jijjiira. Haleluuyaa. Ifni kun maal jedhee? Ifni kun akkuma ilaalle ifni kun dubbii waaqayyooti. Ifni kun dubbii waaqayyoo isa nurka jirudha. Ifni kun yeroo ta'etti foon uffatee dhufee nu gidduu adeeme. Yeroo deeme booda immoo hafuura isaa ergeetiyyuu kunoo ammas dubbiin koo jiraataan kun isin wajjin jira jedhe. Dubbii kana lammaffaa aladhaa jedhe. Yerga lammaffaa tani booda immoo dubbii kanaan jiraadhaa jedhe. Yeroo dubbii kanaan jiraattan jedhe. Jireenya keessan akka amma dubbinne kana jireenyi keessan jijjiramaa adeemaa jedhe. Haleluuyaa. Ulfinni gooftaa bata. Har'a Kiristoos isa ifa ta'e kana humna ifaa kana nan simadha kan jettan jirtu waliin kadhanna. Warra kana hojii waliin kadhannee booda immoo warra sagantaa kana hirmaachaa jirtan hundumaaf kadhannaa waaqayyo jireenya keessan irratti humni jijjiiru kun dhufee jireenya keessan jijjiira. Haleluuyaa. Amma naa wajjin kadhanna warri ifa kana hin beeku gara isaa hin dhufne kan jettan amma mee na duukaa akkas jenna. Na duukaa yaa gooftaa dhamee yaa waaqayyoo har'a gara kee dhufee hin jira. Har'a gara kee dhufee hin jira. Ati ifa taatee akka dhufte nan amana. Akka dhufte nan amana. Cubbuu koo naaf dhiisi. Cubbuu koo naaf dhiisi. Har'a gara keetti deebi'eera. Har'a gara keetti deebi'eera. Ani har'aa qabee sin hordofa. Sin hordofa. Si wajjin jiraadha. Si wajjin jiraadha. Waan na simattee ulfaadhu. Waan na simattee ulfaadhu. Ameen. Maqaa Yesuusiin sagantaa kanarraa kan jirtanu kana booda sagantaa kana kan dhaggeeffattanu kan dubbiin kuni dubbii waaqayyooti wangeela jettanii kan simattanu maqaa Yesuusiin kan du'eera jettanu amma jireenyatti ajijjiiramu. Maqaa Yesuusiin amma hidhaan kamiinsaa jireenya keessan irraa hacitu. Amma maqaa Yesuusiin bilisummaa mootummaa waaqayyoo keessa jiraachuun isiniif haa ta'u. Maqaa Yesuusiin gabrummaan addunyaa gabrummaan biyya lafaa jireenya keessan irraa kan cabe haa ta'u. Yesuusiin jireenyi inni sana fakkaatu jireenyi aboo jireenyi humnaan jiraachuu amma maqaa isin argatu. Amma maqaa Yesuusiin qoodi waaqayyo isiniif qabu jireenya keessan argatu. Abaarsaa kan cabe haa ta'u. Yesuusiin abaarsi kamiinsaa eebbatti amma jijjiiramu. Akkuma abaarsa sana jijjiiree eebba godhe amma maqaa Yesuusiin eebbi waaqayyo isin argatu.
inni kamiin isaa kan cabe haa ta'u. Amma inni ifa waaqayyoo isin argatu. Ameen. Yesuusiin aboon isiniif kenname, aboon mucummaa isiniif kenname, guyyaa kana qabee aboon kun amma hojjechuu jalqabu. Ameen. Waan gooteef ulfinni siif haa ta'u. Ameen. Yesuusiin ameen. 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 Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u, obboleessa keenya waaqayyo dachaa si haa eebbisu. Har'a gaa saba waaqayyoo maali heddure? Maali hedduu warri dukkana keessa jirtan, maali hedduu warri karaan isin jalaa bade? Maal hedduu kan nama furu, kan jireenya gaarii kanatti nama baasu Iyesuus Kiristoos duwwaadha. Dubbiin kun dubbii dhugaati, dubbii jireenyaati, dubbii fayyinaati. Ani karaadha, ani dhugaadha, ani jireenya jedheera Yesuus. Jireenya kana, karaa kana, dhugaa kana fudhachuudhaaf, isa keessa jiraachuudhaaf, eebbifamuudhaaf kottaa gara gooftaa isin waamaa jira. Harka isaa bal'isee jaalalaan gara keessan ilaalaa jira. Badiisa keessan, kufaatii keessan hin barbaadu waaqayyo. Gara ifaatti as ba'a, gara kottaa isiniin jechaa jira. Isin immoo tole jettanii yoo dhuftanii eebba kana hundumaa fudhattu. Ayyaana kana hundumaa keessa jiraattu. Diina keessan mo'attu. Kanaaf gara gooftaa kanaa kottaa isiniin jennaa. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Sagantaa kana fakkaatu hamma wal arginutti nagaa waaqayyoon nuuf tura.